أما مفتي غينيا شيء عما وتر دام سسا دقيا. أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يا جماعة المسلمين مفتي هنجالا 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 ربي حافظ بحق سبحان ربك. يا الإسلام خديرا في دراء ننجي سنيمي نتدم إسلاما نقبنامي نمي إسلاما خيطوبيا الرتجارمي وعرى خليمي موتما رفا دبرا هند غيسني جرامي موتما فترارا تاني أمو وايانين جارت الراس بروس نوتي نبلالي فنا الراس بروس نوتي نبلالي فنا موتما دم إسلاما خير تكاو خفترارا خانيغان أنغو قبدغ دندي سجو خدم إسلاما حاجام بافني خقالي موتما لين كيبل نوني وكالا نوكلا الراس برو نوكلو أما هو جاسا دم إسلاما هاريحنا الراس بروس نتني ديگر إسلام نديگر تاني خديرا لان ديگر تاني أكا ديگر تمي ماليني مركلي ستان الله أكبر الله أكبر نتي الراس بروس مفتي هذا خجان نوكلو دين الله وكلو اتندنو جلن دمنو ننمني ديگرو خاكا شيخ حجي إبراهيم فادا خومي إسا وجي جرتو فادا إسن الله كن نورقا رب نورقا ملائكان نورقا إسلام نورقا إساني ديگر حاجراتن جبنا مال جبتن بسم الله الرحمن الرحيم أبوليين كينيا أرانتنا الحمد لله يروتنا خيست ورا من مري مسلمة دران تا أجي خفدرالا أني أبدا هنغان دوت چمران تا عملي چرامبو أمة إسلاما دران ديمو خجو خانا خانا رانتنا نبلا ليفنا تاسا خينيا خمسلمة كهاري مودم خانا كان شيهجين درتا آساني تيجروني ديگرّا أكسمتي موتما تنجلي ونقافنو تاسا هاري خانا برنون أبدا akka isaan lafa qabatanii nagaan ummata muslimaa karaa gaariidhaan tajaajulan nuu bira dhaabbadhaa jechuudha gaafanna. Rabbiin gannuu haa dhaabu haqaamaadha hamtuudhaan deemu ka ummata keenya matumaanuu irrumaan ajjadhee mataarra taa'a hanumaatu hangaan duuttirra taa'ajuu kana rabbiin irraa haa kaasu beeqi subhaana rabbika. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد حواس كينيا أمة إسلاما خارم جرتني في دعوتوني كينيا وري حلال جرتني سنندنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وان علماء كينيا قمتان هررجي في مجلسني هررجي واني أرى أرمرت دبرسن واي مجلس الآلة لالكيسي مجلس الآلان خنگرتي أحباشين أغنمو خمالسين نون قد دافتي
farra nageenya, farra mootummaa, farra misoomaa, farra diin, arraas, boruus, umarimoo. Umar gannatee nuni hoggana. Nun hogganuumi. Tokkoffaan irraa dura majlisni amma filame kun kadura ta'an federaalaa Sheekh Hajji Ibrahim kumutee isa jala jirtu hundaa'u isaan ni deeggarramoo hin deeggaru? Isaan ni deeggarramoo hin deeggaru? Muftariin qaallichi kun nurraa dhaabbachuu qabaami? Yoo dhaabbachuu kan dhaabbanne ta'u taate mootummaan nurraa dhaabuu qabdii miti? Yoonii fi mootummaan kan nurraa hin dhaabne taate nuti ni beeyna akkatti firraa dhaabnuusi akkatti firraa buufnuusi qaallicha Abaashii kana jala ni yaana? Qaallicha Abaashii jala ni yaana? Nurraa majliisa irraa dhaabbachuu qaba. Tokko kun mootummaa keenya hin deeggarru? Mootummaa keenya hin deeggarru? Qaallichi muftariin kun Umar kun masjiida keenya meeqaa gubate gabbee hin dubbanne waa'ee nageenyaa irratti. Ummata keenya walumaa galatti faannoo ummata ja'amu ummata gartee farra nageenya kanaani asbaana bira dhaabbadhaa jechuu jira yeroo amma ejjinu kana. Nama amantaa teenya hin qabne ati yammatee hootaa jee jeequmsa uumaa jira. Qaallicha jeequmsa biyya keessatti uumu kana ammarraa taakka jaamee qaamni mootummaa seeraan bakka sanii nurraa fuudhee yoo noofin biyya keessa akka jeequmsi uumamu yoo waahuu argamu qaallichi san godhu jira. Dhiigaa ganna qama malee bakka kanaan ka'uu ja'a. Gurra qabnee firraa kaafna. Gurra qabnee firraa kaafna. Mee qaallicha san funyaan qabadhu. Ufuuf jeeyme rabbi kasa garaatti isa haa ajeesu. Isaa fi Ahbaash nama qaqqaluu turte, nama ajjeesuu turte. Sheekha keenya Sheekh Muusaa, sheekha keenya Sheekh Adam Tuulaa, aalima keenya muftii keenya ka Oromiyaa, sheekha keenya Sheekh Ammawwatar qara qawweetiin Ahbaashiin cal jaataa caqasaa ja'anii joollee isaan jaangoone jala olomaa teessisuu turan. Naftanyaan ammaas wayyaaneen kana ni qeeballa? Harka ol qabiitti yaaya. Ni qeeballa kan? Majliisa keenya kan magartee shuumaman kana bira dhaabbannaami? Bira dhaabbanna? Ni deeggarra? Hajji ni deeggarra? Kumutee amma gartee shuumamte ni deeggarra? Mootummaan qaallicha san nurraa dhaabuu qabdiimi? Mootummaa teenya bira dhaabbannu? Waan barbaachisu mootummaa teenya nagee biyya teenya ni eeyna? Nagee biyya teenya faannoon nurraa dhaabbachuu qabdi? Gubni masjiidaa nurraa dhaabbachuu qaba? Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Hanga gubbaarraa gaditti majlisni ganaa filamutti kumuteen amma jirtu nu hogganti nuti jaallanne nu taanii jiran Umar sa'a amma jirru kanarraa akka hajjiin qixa sirriitiin gaggeeffamu qaallichi totorra'aan nurraa dhaabbachuu qabdi. Kun qaaqa ummataati, qaaqa magaalaatii fi baadiyyaati, lallabiinsa magaalaatii fi baadiyyaa, gammoojjii fi baddaa, kan dhiiraa fi dhalaa. Yoo kun dhageeffamuu baate waa seerri jennu ni jiru akkatti firraa buufnu aduun guyyaa harreen balla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله.